arra mata dureen kiyyaa akkuma arkitan haala yeroo hoja haala yeroo irra yaada hojaa dursa wallee keekiyyaa badhaan irrattis yaadaan kennadhaa injifannoo wabuun idduu tana fidde irrattis yaadaan kennadhaa isin firii taayyee dandaya nama sagalee isinii ta'e yeroo hunda kan hin irraanfanne sigale qabsaa'ota isiniif jecha hidhaa jiru qabsaa'ota Oromoo bira kuttanii khasabaa sablammillee amma sammuu teenya guddisu qabna sigale guddisu qabna khasabaa sablammillee sagalee ta'u nama haqaa ala hidhame khasabaa sablammillee sagalee ta'uun dirqamaa jechuu sigale taayyee firii jechuu qabdanii jechuu beettii faan arketa taayyee arrabsitu yaa Allah ayyaro waygize beettii tana gaafa LTV irraa ariyamte taayyeetu khiraa manaa barbaaduuf ture taayyeen kun garuu maali ajaa'ib marabbiiti bar wanni inni galata godheef hijaan deebitiif sigale qaalicha sheeyxaanticha kana halkanii guyyaa itti taa'ee namni faarsee akka nutilleen faarsinu nu amansiisee gartee qaalicha kana jala yaa'uu turre taayyee kana boodarra ilmaan isaa hunda bar namichi kun namni taayyeen tahiin isiniin tahuu faarsee bula haaree kanatti waan himaa bara mufattoota jaawarin mufate kan immoo maqaa mufattoota kanneef kan mufattoota kanatti waan hima namni fi taayyeen tahiin isiniin tahuu taayyee warra wajji hidhame dhabee qabsaa'ota guutuu dhabee even badhaadhina keeysallee namaa wajji wal dhabee abadan jee akkasitti isa jalatti hidhatee isa faarsee isa gartee dhaadheessee badhaadhina kana dhaadheessee nama hunda fudhachiisee gartee akkasitti guutuu namaa kana wajji wal dhabe galanni isaa ilmaan isaa ala bineensa jala facaasuu ta'e jechuudha sigale namicha kana bu'aa takka isiniin qabu namichi nama galata beekuu miti wasaqa ilmoo barandaatii sigale namni bar yoo namummaan onnee keessa jiraatte xiqqollee taatu bar ni qaanfata bar namni haadhaan dhaadatu haadhaa fi ilmoo akkamitti ala facaasa sigale nama gatii qabu miti dhiira jechuun gartee nama jecha fiitii du nama gatii qabu miti ogginan isiniin juu gartee awwaaniin beekurraa inni isiniin jaa isinis warri faarsee bulaan haarayni kun suuta eeggadhaame akka ummata keessanittis addeebuu dandeessanitti hambifachaa yaa sigale firii taayyee jaa sigale yooniif taayyee sagalee taate yoo maatii taayyee bira dhaabbatte yoo taayyeef dhaabbatte qabsaa'ota biroo asbaaf taa'e yoo arra gartee kana fuuteetuma hidhaa keeyseetuma usteetuma khatti aanuu takka hiisisuuf takka ajjeesisuuf harka dhoyite gartee namni siiduulleen hin jiru namni wannajuulleen hin jiru kaa gartee ifnuu kenne kana taayyeen kun osoo faarsee bulaa tahe jaawar kun osoo faarsee bulaa tahe sigale aangoo namichi mataa baaldii kanaa dalagaa dhabee gale hunfaan harkatan sigale gannaqaan gartee Awurooppaadha jiruun itti jallattee galefaan sigale aangoo jarri qushaashni kun arkate jarri yuunivarsiitii jarri bebbeekamaan kun ni dhabaajii yaati sigale abadan saba keenya nyaannu saba qabsoofneef nyaannu jedhaniiti gartee isiniif sagalee ta'uudhaaf gartee waan bineensa kana dura dhaabbatanii jechuudha soo arra firiin isaa mul'attee jechuudha soo saniifuu isin wanni irraanfanne firii taayyee jedha sigale firii taayyee dandeeyaa firii qabsaa'ota gartee sabaa firii qabsaa'ota siyaasaa jedha sigale soo saniifuu amma gara sagantaa kiyyaatiin deema irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu khasalaamtaa kanan jennee siyyooyyaa ilmaan Oromoo harka fuune isin hundinuu akkuma beekamu gaa idduu tana wallee keekiyyaa badhaanee tanaatu ajandaa ta'e faarsee bulaan iyyisiisaa jira jechuudha faarsee bulaa akkuma amma dura isiniin jee hoggii sheeyxaanni qufee faarsee bulaa albahan isiniin jee sigale وهما إني يادو
wahuma isa gammachiisu godhu jiranii jechuudha. Maaliif walleen tun ajandaa guddaa taatee sadarkaa kanatti akkatti isaan shoorarkeessitee sigale manni lafee waraabe manni lafee jinniitiin diigame oggi waraabessi yuuse diigamaa jiran sigale manni lafee jinniitiin jaarame yeroo waraabessi yuuse ni diigamaa jiran sigale akkuma beekamu keekiyyaan kun waan nuti dur hin arkin gaafa nuti abbichuu jenne qaallachaa tortoraa kana jala orihuu turrisan gartee biqiltuu kan dursu nageenya jee nutti himee jechuudha. Gaafa isaa anafaatti himee beeka dhugaa. Zigal. Artii jechuun daawwitiidha. Nama fageessee waa arkuu hoggii jaan waan nuti har'a dhufnee iyyaa jirru tana gartee amata meeqa dura arkeeti biqiltuu kan dursu nageenya. Gartee ittoo foon hacaaluu maarree itti makattee gaa inni walalooka gaarii wali dhaabee je'eeti sigale waan har'a garree tana inni dura arkee himuu ture jechuudha. Sigale artii sabaa jechuun ka sabaati. Ati yoo ka paartii taate gartee hawwisoo dhaabaa je'amta malee amma fakkeenyaaf hawwisoo adda bilisummaa Oromoo tan jedhin garre. Sun amma hawwisoo adda bilisummaa Oromooti malee hawwisoo dhaabaa sabaa ta'uu hin dandeessu jechuudha. Amma fakkeenyaaf gaayoo hawwisoo Oromoo taate kaafaa'os faarsuu qabda, even bilziqinnaa faarsuu qabda, wahuma Oromooniif yaamaa hunda hanga sabaa sablammii ummata Itoophiyaa san hunda faarsuu qabda jechuudha yoo artii taate. Yoo immoo hawwisoo dhaabaa taate amma fakkeenyaaf ijoollee amma gartee woboo keessa walliftu yeroo hunda woboo waan si lolchiisu waan onneesi kaasu sigale sansii wallisanii jechuudha. Sigale maaliif sun hawwisoo dhaabaa jedhama sigale artistii ozoon hawwisoo dhaabaa jedhama. So artistii jechuun amma keekiyyaan manni diigamaa jira je gudaadamaa jirta je buqqa'aa jirta je badaa jirta je sigale dhayi jalaahii je kun ummataaf sagalee ta'ee jechuudha. Mee manni diigamuun kijiba. Horiidari jaanii mana miskiinaa diiguun kijiba. Angaafumaan faarsee bulaa qaba. Manni diigamuu santu kijiba. Namni gudeedamuun kijiba. Namni ajjeefamuun kijiba. Artii ummataa jechuun kana. Kan yeroo ummanni boohu wajji boohu. Dhugatti Oromoon arra dukkana akka arra keessan seenne jechuudha. Yeroo beekaan bitamee, wallaalaan bitamee, qabaataan bitamee, paartii siyaasaatii wajjin namni bitamee dhumetti, miidiyaa bitamee dhumetti, abadan an saba kanan ganuu, saba kana gartee saba kanarraan bitamu, kaareen nan bittu, kondominiyeemiin nan bittu, piroomisni gartee piroopozaala ammarra guddaan diyaaspooraa kaasii iyyuu kun waajjira pirezidaantii kana waajjirri tokko jira siigalee isaan ni beekan amma kun kudhan kafalta maallaqa Itoophiyaati piroopozaala laayinarra si kaanii jechuudha. Ay piroopozaalli keechi ga'ee bar waraqaan teechi ga'ee isa jabaadhu janiin siigalee maraataan kiyya amata meeqa piroopozaala amata meeqa piroopozaala basan eeguu fi gartee abbichuudha karatee finfinnee maarree godhee ichitti ifaa ibsee bidirkishoo itti dawwalee itti proposaalli kiyya sun eessa ga'e siigalee qoradhaa waajjira pirezidaantii naannoo Oromiyaa keessa jira amma wanni itti diyaasporaan alaaqamu jiru waraqaa sana oggii galfattu ani paartiin tun paartii tiyya sirrittiin keessa beekaa oggiin isiniin jiru iddoo haasa'uun gaarii mitii fi nusa malee humna siitiin beeka bakka waa jiran bakka namni kun iyyuu fi hin beekaa jechuudha siigalee proposaalli kun eessa ga'e itti dawwalee buraayyuu moo sululta feeta yaan laga xaafoo laga daadhii laki walisoo bana yaan oggiin laga xaafoo gaafate kara walisoo addeebisa dubbii siigalee bar oppiidiyoon akkatti geematti taphachuu jirtu diyaaspooraa kana osoo beeytan
waan jarri diyaaspooraa kun keessa jiru osoo beeytani sigale amma suufoo uffatanii oggii isaan asirraa footoo kan gammachuu qaban si fakkaattee warri biyya galeewun sigale gammachuu qaban si fakkaattee si qabu dafkee bulaa kana la hurkaaqe abba feete arrabsita abba feete deeggarta sigale yaa dafqaan bulaa qi si turra kabajaa qabaabar hurkaaqe nyaata sigale video waraabee an abba tokkotti keessaaniin ergu akkattiin si faarse gartaa arrakkattiin dafqaan bultoota arrabse warra sabaa dubbatu arrabse gartaa janii keessaanitti ergan amma faarsee bulaa kana tokkoon bitatanii qaban faarsee bulaan abba qaba hundinuu amma fakkeenya namni hattuu lammuu hajuu namichi mataa baaldii sun faarsee bulaa qaallitti arbasaniiti qaallitti adaanisan qaallitti cubbamtu namittiin akkasin namitti sanii cubbamtuun jirtu isii keeysan beeyta waan isin qabsaa'ota oromoo irratti daleetti waan isin caayaa tokkummaa jedhanii waan jaawarfaan dhaaban san lammaa fa'arratti waan isin lammaa jala galtee daleetti qaallitti arbasan sigale osoo beeytanii silaa ilkeen nyaatan sigale amma isii isaa bitatee jechuudha yeroo hundamee oggii faarsulaali adaanishfaan maarreef keeysa buusaa jechuudha yoo maqaa isaa keessa buusuu baate mindaan isaan jiru sigale gannaqaan olaanoo oromiyaa tana booyyee fa'a bitate qabooyyeetii jechuudha amma faarsee buluma kana idduu tokkummaan hin jirtu jechuudha soo kana sirrittiin akka gaaritti adda isinii baasa isin maal faayit sheer gootaniiti sirri dhageeffattanii jechuudha waalaikum salaam warri badufta soo osoon faarsee bulaan hundi kanatti gartee dachii kaaree tana eeggachuu jiruuti sigale osoon faarsee bulaan hundi kana dachii tana eeggatee halkanii guyyaa maaluma dachii warra shawaa tana kuduraa rabbii keessatti awwaalanii cufti buraayyuu numa jaa maarre numa jaa sigale aboo imaana rabbi naa kenne kana faa rabbii isinii haa kennu mee du'aayin isinii godhu waa takka yoo finfinnee walakkaadhaa bakka gartee 4 kiiloo jalaa dachiisii kennin irrumaa duuta mee rabbii kana sodaadhu dhiiga namaa kan shayxaantichi gannaqee dhugu jiru kana wajjin dhugiin rabbi sodaadhu sigale mucaan kun gartee dhiiga kana wajjin dhugu an artii sabaati malee hawwisoo dhaabaatii miti je'eeti gartee dhayi jalaa jeeni jechuudha sigale dhayi jalaa jeeni yes dhayi jalaa yaa hin dandayamtu nutuu laalleeti dandayamuu diddee wallahi billahi abiyyi deeggartee milkiin ati fiddu hin jirtu ani jala mureetiin si abiyyi siyaasaan isaa kuftee jirti mootummaan tokko siyaasaan isaa kufnaan hin dandayamu siyaasaan abiyyi guyyaa jaawarna marsan je'ee harargee dhaqee harargeen quba ija keeyse dhumatti mee wayyaa'uun beeynu jenneetu marmeela udaanii keessa arra siin hin jenne marmeela udaanii kana mee wayyaa'uun beeynu mee toluun beeynu tarabbii tawaaqaan beeynu haadha waaqoon aan jette jaaniimi qaallittiin sigale mee tarabbiin beeynu jenneetu mareefa nama fi sagal gara gaggalchan jennee gara gaggalchuu jirra malee siyaasaan isaa guyyaan isiin duute gaafa jaawarna marsan jee he is dead nuti keessa jirra bakka shuumoon siyaasaa irraa bilchaattu san keessa jirra paartii keessatti namni funyaan isa qabatee jechuudha eega jaawarna marsan jee irraa qabe dirqii waliin qabnee oofu jirra malee isgan sigale abiyyi du'eeti kafannee dhiinee janaazaa salaannee sigale qabrii awwaala qonnee qabrii akkamitti awwaalarra wal fixu jira jechuudha sigale eega du'e turee jira guyyaa jaawarna marsan jeesan oromoo keessaa bu'e mootummaan tokko afrikatti yoo beeziin qabaan yoo beeziin isaa gartee hin jiraanne mootummaan jedhamu amma wayyaaneen beezii isii jabeeffattee Tigraay keessa nagaya buuftee beezii isii jabeeffatteeti sigale beezii isii keessatti
beezii isii keessa 50 amansiifteeti 50 uleen jala if jala yaasuu turte jechuudha. Percentii 50% 50% 50% yoo si dhageeffatte taafte uleedhaan ooftaa jechuudha. Si galee. Kana gartee wannummaan isa dhagayaatu hin jirtu Oromiyaa keessa. Si galee. So sadarkaa sanitti sadarkaa namni bitamee dhumetti sadarkaa qabsoon Oromoo jala gartee namni hundi if jibbee dhumetti gartee qabsoon Oromoo maaluma ta'uu teenya jee namni barandaa jala taa'ee yaa rabbii haaliqa firraa'u bilziginnu manuu godhi jee namni du'aa fi godhu eegaletti mucaan gaduma utaalee dhayi jalaa.